Oromiyaan tuni lafa bal'oodha. Gaa kutaadhaa seega kutatti babaate hanga 12tti himama ammayyi. Hundinuu hanga aanaa wanni kun hundinuu maqaa adda addaa qaba jechuudha. Sadarkaa hanga godinaatitti yeroo himamu yookaan kutatti himamu jechuudha. Moggaasni maqaalee kanneenii haala kamiin dhufuu danda'a? Akkuma maqaan kee yeroo waa'eetti lafti maqaa baafatti. Bulmaa sirra buluuni maqaa baasa. Amma fakkeenya Harargee jedha. Fakkii isiin qabdu maqaa baasa. Dirree dhaynaa dirree tana magaalaa gara gurraacha jedhanii. Dhagaa gurraacha qabdi kasiintoo. Gara gurraacha. Booda dhawaa fi dhawan kun dhufuun zamana kana. Dhawaan eega Afrikaan dhufe. Huccuu dhawuudha. Dirree dhawaa. Taak. Dirree dhawaa lama dhawaa qabdi. Dirree dhala baay'ee qabdi sadii akkasitti. Eedaati ishiin ammoo dura gara gurraacha awraajaa. Awraajaa gara gurraachaati. Gara gurraacha simintoodha. Gara gurraacha. Hayyee waan maqaan Oromoo jechuun lafa isaatii jecha walitti fideetu uuma. Yookaan teensa isarratti taate. Santuudha. Amma miidhagaa loola jennaan lolaa asitti heebii miidhagaa loola jedhu. Waa'ee dirree dhawaa kanarratti warra dirree dhawaa jechuun lafti dhawaatii dhawaa muudee ilmoo nama jedhamuun lafa tana ture waan jedhamu jira. Dhawaan akkana Oromootti. Malee dhawaa ilmoo muudee wanni jedhamu jira. Dhawaan faabirika huccuu dhawuutan. Wantoonni gargaraatti. Sawaa sadii qabdi dirree dhawaan amma illee fuula sadii qabdi. Tokko huccuu dhawuudha. Tokko dawaa. Dawaa heddumaatti muka dawaa. Muka dawaatti itti heddumaatti. Baay'ata. Taan dhalaatti baay'ata. Dubartoota kanaaf taatee. Sadeen kanaaf qaba. Ammoo dura maqaan isii gaara gurraacha. Amma gaafii bareeda waa'een dirree dhawaa kun yeroo haasa'uun karaa hedduu tokkotti ilaalama. Warra dirree dhawaa lakkii dirree dawaa jedhu jira. Lamaanuu yoo yaamte rakkoon qabu. Sadiinutti yaamte rakkoon qabu. Dirree dhawaa, dirree dawaa. Dirree dhalaa. Dirree dhalaa. Sadiinutti waan jiraate jechuudha. Ati immoo sadii qabaatte, muluu qabaatte, haaruu qabaatte, harkeen tokko baay'ee jiraate, haaruu isin jannaartu, moolichi jalus waan qabdu jechuudha. Kanaafuu maqaan jalqabaa gaara gurraachaa ture. Gaara gurraachaa irraa eega jijjiiramte. Dirree dhawaatis, dirree dawaatis, dirree gaara gurraachaa irraa Hayilee Isaan jijjiireeti Adeerinaa Isaa jiru. Dirree dhawaachi Hayilee Isaan jijjiireeti. Afran qalloo irra ijaaramaniiti. Biyya sana afran qalloo gurbaa muummee Orfoodhaa Toofiq. Abdullee Abiraan Abdullee. Ati hayyoota Oromootu afran qalloo jechuu gargee. Wanna haji jaarsa kana Abiraan eenyu mazagaajaati. Hedduu hayyoonni kana Haayileen Shuube ilmaan damiinaati jedha kun. Abiraan qalloo kana hogga jedha gaa Shuube afran qalloo yaaroo eegalan. Abiraan qalloo kana hoggaa ijaaranii rabshaan kaate ni dhaanidhee kaan horii badee kaan hidhaggalee kaan ni gumeegaa. Hoggaasanii Adeerinaa Isaa Awraajaa jedhama. Ani isaatiin Oromoo irraa fageessee. Awraajaa Isaa fi Adal kun as jira. Adal anfar kun as dhufe dirree dhawaatan. Ammoo baqate malee duraan dhufte. Adalinnaa Isaa jettee meeti warra Isaa na gurguraa jedhu. Isaa na gurguraa amma itti aantee dhufte. Boodarraa. Isaa jara kanaatu dhiibi anfar adal. Hoggaa adal dhiibi Isaa fi gurguraa fi. Isa jan gurguraan tuni ilma nooleeti. Onni kun ona afran qallooti. Cirrachaa gama noolee qaba. Cirrachaa gama alaa qaba. Jiraatan. Alaatu qabbaadoo akka gabbee akka gakkuta shinilletti. Ichi aseenee nooleen anka billaatti aseenas baha. Ni galtee? Amma suma ramma toofaa jedhanii damiinan baalee noolee jiran. Laga harree keessa jiran. Mandemia gurguddaa min biya kayyoo isaanii wal beena. Afran qalloo keessan jarri kuni kutulee fi
كل دولة في الناس جان ما ترين قصنا تكون ديوا على ودا عمان جيران دمس إدمان نوليت نحن قاعد بنون ودي سامله إدمان نولي رجانسا يدري تيارا يتقول برا درتا يدري تيارا يتقول برا درتا يقول ده خايف يقول بس يقول برا درتا ما أدري إلما تقول قصيص akkasitti booddee sana dhugaa as dhiibattee dhufte adirna isaarra isaan gurguraa taate maal boodarra dargin cabuu qochuu deemu gama dhufte jechuudha. Akkasitti maqaa Oromoo kana itti jijjiiruudhaan Oromoo waggaa dadhabsiisu akkuma Hadaamaa Naazirii godhan akkuma Bishooyittuu Dabazeetii godhan kanatti maqaan itti dadhabsiisu kan jiru jira. Sirna dabsan keessatti bifa kanaan kanaafuu dirree dhawaan handhurumaa fi lafa ilmaan afran qal'oo. Ilmaan afran qal'oo. Maman qabu. Maman qabu. Hayyeeme. Wanni barni afaan mahadii malee yommuu Jibuutii deette akkatti dachin akka gabbuutee dachiin oolee itti baddaa baharatti oolee qaba. Hoggaa Minilik harramee fi Faransaa deemne nooleen itti baasee Faransaa nama 8 jirti. Maanu gotten jettin Faransaa dachiin teenya Minilikoo Minilikeenyaa miti gabroonfata dachiin teenya marabbayyee walii galee masgiida awwaallee ijaaree fi warra misheer kana cufa kiristaana godhee eegaa Adaree biyyoo. Moggaasni maqaa Adaree biyyoo kunii fi akkaataan qubsumtii lafa sanii akkamime? Adaree biyyoo tana jara shaniitu qaba. Jara shan. Ayyee Adaree biyyoo nama shanii qaba. Nama shan. Ayyee shanan. Mi'aagee, Harawagee, Ayyee Haasangee, ayyee Barkallegee, ayyee Jawwicha Farqagee tokko jawweedha. ayyee jara shanan. Jara shanan kun amba. Ayyee Ga'ambatee usji dhuugee kan. ayyee isaan maali isaan san? Isaan kun Sabummaadhaan. namuma akka keenya dhufe. Ayyee Falmaa qabaachuu turan irratti yaada kun bakka hedduu ta'an Oromiyaa kanatti sagadiis gara qumbii kanas ta'an turanii Oromoo tana siiriidhaan jalaa fuudhan mootummaa gaafuudhaan waliin galee Oromoon irraa gadhaawate jira kana arguudhaaf malli qabnu maal jedhani. Maraa gadhaawaan kun maal jedhe dubara torba abbaa haadha takkaa dheessaa ta'e. Dubara torba ka abbaa haadha takkaa dheessaa jeen fuudha baafnetti dubbiin alaalla. Torbii tokkotti gaanuma taatti dubara torba kan xixiqqaa abbaa haadha takkaa xixiqqoodha. Torbii guddootti dubara torba kan bilchaate. Qachumaan torbii jedhanii miidhagaa kana fidanii dubara kana baasan waa meetu bariitee gargar gallaa gargar jedhe Oromoo. Hayni keenya bahe. Jara torba haadhaa abbaa takko santuu mootummaa isin jalaa fuudhee jira gadhaawaan kun. Akkamitti qabna waan kana jedhan duuba. Akkatti qabnu ala keessaa nama ibidda torbaa naaf fidaa jeen. Ala keessaa nama ibidda torbaa. Arroojii. Arroojii sana yaamee eebbisee gadhiise. Arroojii kadhee harka hin adartichatti. Adartichi kun harmooti jedhaniiti mul'ata. Bakka amma ooshaa jedhaniin. Ammallee darbiin kaasanii. Ilma na godhuu jettiin arroojiin si hojii jiraanna. Inni dhugaa qonna bal'isuu beeka. Oromoon qonna beektu. Akkasitti na hojii bultanii maraaf deegana hojii bultan. Kakutiin seenaa jala kakachiisee eera qabduu jeen qonnaan fedha. Eeni qabna. Akkasitti daakata. Eera uwwa jedhanii dhaqanii. Daakata. Giddibii jalan akkuma abdii ijaaranitti giddibii daakata. Afaan 12 bakka irraa bahee obaaf ta'uu. Isin ammoo giddibii kana jala qubadha jeen. Maaliif jennuti? Yoo kaddaan ittiin cabsaa deemaa.
akkasii biddeena buusaa wanni kaayikaasan mootummaan waan akka qooxii waan akka saaxina gartee kanniisaa mootii kanniisaa kana keessa kaayisii afuufaa inni biddeena godhaa kun oduu dalagaa beeku ka biddeena kun dalagaa harki bakka inni kaayee harkee jalaa fuudhe ce'ee dikkaatti cabse garaan kochiise uummata keenya saniif. Amma qaamaan siin geessu gaafa tokko dandeesse eedoo boosan akkatti jiran malee boombaan 12 dikkaan akkasuma qaamni isaa jiran malee amma mana diree sunii jira manni adiree garuu itti kun ooshaa ban bira magaalaa ooshaa sun bira manni adiree fagaatanii jala bate. Namichi kun namni sibiila mootummaan jalaa fuudhee kun armaa ce'ee Gibsi Misir gale. Mootichi Oromtichi chiraa Misira as bulchu jechuudha. Asiis ilaa Misira waliin. Biyyoo Misiraa biyyuma teessanii akka saraan qabu naganni teessanii Oromoo nama mirqabe. Misira keenya beekan. Haya wadoo. Amma arroojii riqicha jaarti jedhama. Bakka itti riqicha jaarti jechi. Siidoti sirmaajii gartee Misira ta'a guyyaa san jaarti Oromoon. Amma saayinsiin addunyaa hundi daratti biyya Misiraa namni lafa jala jiru gurraacha akka gubbaa jiru diima baay'inaan. Warichi jala jiru sun Oromoo. Seentichumaa Oromtichi seenaa isaa bakka jittee immoo asii garsiisu Misira. Siisi namni beekaa rifaa qinqaama malee waan abiyyi ta'ee ni beekaa nuti ni beekaa. Ichisi jiru. Raamitii gaara sun cufaa'u Oromoota ijaare. Qaroomina gaafa qaroomina addunyaa isaa qabachuun biraa haa jechuudha. Oromoo biraa haa qaroomni. Maali? Yuunivarsiitii lamaa jira Afrikaan. Azarii fi Hararii bulchuu yuunivarsiitii qonnaatii kan. Milirka dhufe dhiiseeti Haayile Sillaaseen cabsee sanjaaree kana balleessee kan. Haramaa ijaaree. Uummanni Maharajaa argamu irra guddaan Senegaalii fi Portugaalii fi Afrikaa qaba. Qonna baruu dhufan. Akka addunyaatti qonniti bakka itti argamte Hararii fi Harasoofiitii fi Masri. Alaabaa Masriitii fi alaabaa Oromiyaa kan gadaa laalimee maal walitti aanuu qabata. Kun odaa qabaa sun ciruullee qaba. Inni qaamni isaa Halluullee walitti dhiyaata. tokko bodoolluun kana jabaa qabna. Risaala yaa culullee abbaan ilmoo wallaallee hagamirraa turullee. Tiyyaa cululleen sun Abbaan ilmoo wallaallee hagamirraa turullee. hagamirraa turullee. Murmur lagum keenya asirraa isaan qachiittiisa isaanis. Inni abbayyaa maal cuuba. Keenya. Ilma abbaa gadaa bagatti cabsee. Baga hidhate. Haga akkasitti akkas fakkaata. Akkasitti adareen adaree taatee adaree. Adareen tun jara sani. Kara shanan sanii kati shanan akkasitti abbaa qabdi. Sodaa Oromootiin qabdi. Karaa Raandeen qabdi. Ammummaan si ammummaa. Ammoo baay'inaan Oromoon walitti horee kun afran maqallooti. Halumaa fi jaarsa kunuunde. Amma ayyoona gurguddaan isaanii akka warra shimbirroo kun akka warra maarree akka dhufu kun nooluma. Kunis aluma. Kunis jaarsuma. Tijaarri maraa dhufu marra guddaan didaa jira. Karaa abbootii isaan deebi'aa jiran jechuudha. Maal jee gaa Somaaleen bilisoomtu hojii tokko dhaqqabe Somaalee. Uummata tokkos ni ol jira uummata guddaa tokko. Uummanni kun yoo bilisoome Somaaleen maal taati jennaan ni dhabamti. Akkamitti dhabamti jennaan Somaalummaan hin jirtu ni galti. Isaanitti. Oromoo galti. Oromoo. Yerootu muka kufee qottoo itti baay'ata. Jetti Oromoo. Yeruma kufinsa Oromootu kaan Adiree godhee, kaan Somaalee godhee, kaan Tigree godhee, kaan Amaara godhee. Amma qimaanxii fudhatti maali? Qimaanxii immoo Odaan bulti. Oromoodha. Goojjamuu Abbaasii kan hawaasummaa Xaaliyaan lolee godhuun jirti Oromoo.
Nama kofee gaa namuu bilumaa qaba. Abbaa hamaa namuu jibbaa. Akkasii jibbamte malee isinuma fakkaatti.